Jechuun amma dandaametti dubartiin yoo dhagna qabachuu baatte namni akka ittiin kufatte homaa rakkoo akka hin qabne maal fakkeenya baay'ee kaasne itti bu'uu dandeenya. Rakkoon adda addaa ganda keessatti kan jiraatote dubartiin eekele akkasidha. Isaan dhagna qabataniitu maaliif akkas hin taane jennee fakkeenya adda addaa kaasuu dandeenya. Haala seenaa amansiisuu ni danda'a. Kana qofa yoo sun ta'e bu'aa homokii ofirratti kaase ana nallaaltu rakkoo yoo. Rakkoo anarra gahe kana hubattee daa'ima keessa akkasuma rakkoo akkasii kana akka ishee rakkoo barbaadda jedhee amansiisuu nan danda'an gama koote. Keessattuu kan dubartoota irratti miidhaa geessan arfan jedhee adda baasan barsiisaa ture. Isaan arfan sun eenyudha? Dirqisiisanii gudeeduun dubartii irratti miidhaa geessaa, umurii malee heerumsiisuun, akkasumas immoo murtaan, kittaanuun miidhaa guddaa shamarranii irraan gaha. Isaan kana balaaleffachuudhaaf duraan dursinee ijoolleen keenya hubannoo isaa miidhaa maalii geessa kan jedhu sirriitti addaan baafannee isaan barsiisa. Baakteeriyaan madaa keenya irratti teessumni sun qubatte dhiiga keenya wajjin wal makee maal gochuu danda'a jechuudha. Gara qaama keenya irratti seenuu danda'a baakteeriichi sun. Sana booda maal ta'a? Dhibamtuu taana jechuudha. Oduu fayyaan deemnee galuu osoo qabnu oduu fayyaa. Isaan keessa amma kittaanuma yeroo keenya baay'ee ulfaataa ture. Maaliif ijoollee meeshaa qulqulluu hin taaneen kittaananii akkasumas immoo. Dhiigni isaanii baay'ee dhangala'a. Ciniinti irratti baay'ee rakkatu. Dubartoonni keenya baay'een isaanii lubbuun isaa akkasitti darbaa ture. Yeroo mukittaana isaa irreen funyaan isaanii qabaniiti. Ija isaanii cufanii yeroo isaa funyaan isaanii afaaniitti illee hinduu danda'a. Humna ol ta'a waan ta'eef humnaan yoo shinnan harkaa ba'a jettee faajju lubbuu ishiitti irree darbuu danda'a yeroo isaan keessa. Ishiin hin bittee aduma teenya bita. Hin bittee ishiitti hin kennite. Eessa mucayyoo gadatti gisee sa'aatiin geessanitti yoo tun inni eeffamtii yoo ta'e odeeffamtee raawwattee abbaa ajaa qabsan fooxa hojii inni eessanii qabaadhaan hin qabamaa hoonuu immoo yiini tokko nuun lola obsiidhaan hin obsina nu qabdee raawwattee dhadhaa fi shiffeen dibamaa. Isaan booddee odibamee raawwatame immoo gidduutti silaa gaafa hin caanin obsanii.